yeroo isaan ka'an baddeessarra galamsoorra bokeerra hoggaa isaan ka'an dura bilbilamee itti himamaa konkolaataa meeqa deema shofeerri eenyu faadha maatii isaanii waan qabamoo hin qabu kajaa'u dura itti himamaa jarri dhaabatee eegataa jechuudha. Sadii mallayni baankitti seena. Mallayni baankii daldala Itoophiyaa seena. Dur dafanii baasan amma baasanii bakka fedhetti suuta deemaniin. Fakkeenya dheengadda warri ciroo tokko nama qabne jedhan. Akkaawuntii san maatiin mallayni qabame jedhe sun kafalaa jedhame sun kafalanii akkaawuntii san itti erganii hayyaa wana murtii malee maal osoo jedhaniin mallayni keessaa baafame jechuudha. Akkaawuntii san ani maxxansinaan yeroo isaan qoratanii irra gahan. Kana jechuun humni nageenyaa fi humni poolisii Harargeedha keessa yaa'aa jechuudha. Oromoon kanarratti ga'u guyyoota muraasa booda nan dhiyeessa. Dimshaashumatti wanni siimu wanni kun gaggeeffamaa jiru maafiyaa 220ti. Bulchiinsa Harargee Lixaatii fi magaalaa Adaamaatiin qindoominaan. Humna amma achitti nama saamu kanallee irra ga'een jira eenyu akka isaan ta'an. Bara 2020 irraa kaasanii kan ijaaraman yeroo san sababa adda addaatiif ijaaraman hidhachiifamanii kan hidhachiise garee lama naannoo san socho'u. Bulchiinsa Shawaa Bahaa Adaamaa magaalaa Adaamaa bulchiinsa Harargee Lixaa. Lamaantu waliin jaare gaaf duraa san. Yeroo san waraana bilisummaa Oromoo gama Shawaatiif gama Wallaggaa qofa ture naannoo kana baay'een turre. Godinni hunduu shanee mataa ofii qabaachuu qaba ture gaafa shanee uummachuun faashina kaabineedhaa ture. Bifa san uummatan. Humni sun amma gaafa galee jedhanii galee ture. Humna galee kana amma deebisanii immoo hidhachiisanii gadi erganii jiran. Humni kun ajaja kan fudhatu Adaamaa fi Ciroorraa. Loojistikii odeeffannoon kennamaafii jiru Baddeessa, Galamsoo fi Bokeerraa akkasumas Adaamarraa. Maafiyaa Adaamaan yeroo amma dura saaxile fi maafiyaan Ciroo jiru ka Baddeessaa jiruu fi ka Galamsoo fi Bokee jiru wal ta'ee waan kana kan hojjetaa jiru jechuudha. Wanni dhaabbamuu dadhabameefillee kanarraa akka ta'e ni beekamu warri kana godhaa jiru eenyu akka ta'e ni beekama qoradheetiin jira. Ragaa wajjin walitti qindeessee guyyaa muraasa keessa nan dhiyeessa. Wanni hamtuun garuu garaas nyaatu garuu diinagdeen guddaan godina kanaa jimaa ta'e osoo jiru lubbuun namoota hedduu kan jiraatu kana ta'e osoo jiru jimaan halkan maaliif oofama beektaa? Jimaan sensitive waan ta'eef yeroo murame dafee magaalaa hunda dhaqeen gubata. Soo maal godhan? Ifaa fi harka duubaan illee uummata kana miidhaa jiran maal godhaa jiran fakkeenyaaf halkan saamsanii mataa irratti sakattaa maal ka jedhuun sa'a dheeraa makiina 100 ol tursiisan. Hanga dukkanooftu eeganitti dukkana keessa akka bahu godhan. Dukkana keessa hoggaa deema namni rukutamaa jechuudha. Amma immoo baay'ee dukkana deemnu jedhanii achi dhaabatanii jimaanis jalaa gubatee kaafee safee ganama deemuu eegala. Amma ajjechaa dheengaddaa kana ganama sa'aatii tokkotti godhan jechuudha. Eega lafti ifte booda osoo humni hundi jiru. Nama hunda chaalenjiin godha. Amma yeroo addaa opereeshinii jedhanitti warra ribeelalaa kana dha'uudhaaf opereeshinii jedhamee yeroo hunda deemama. Opereeshiniin tokko hin godhamne warra shiftaa jedhamu karaa mataa irratti nama dararaa jiru kana jechuudha. Kuni shira guddaa kan keessaa qabu, akeeka siyaasaa kan qabu, akkasumas immoo dantaa saamicha mallaqaa kan qabu wal qabatee walumaa galatti tarsiimoo jimarratti gareen tokko hordofaa jiru. Kan hammatee qondaalota mootummaa humnoota hidhachiisan